Inni immoo na waraabinaan viidiyoo anaa hadiida kana gad lakkisee uumamaa si waraabinaan jee. Amma as gubbaan deema gaa. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Kun jalarraa akkana. Gubbarraa immoo agartanii gubbarraa. Woop. تحمس لك لا بعد. Kunoo gubbaa san jira. Kuttee an baradhe gaa. Nama biraatti isin baana malee. Laala kun adinaan akka. Achi taa'ee na kabalu jira la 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 la. Amma adinaan. Warri Yaman hiqamaan hin dalagatan jedhanii ilaala. Salaamu alaikum hordoftoota Yaasiin Tube, akkam nagaya fayyaa jirtu? Laaligaa jireenya biyya Arabaa kana gartee namni gizee warri biyya jirtan keessaafu maallaqa akkuma salphatti dhufutti fakkaata warri biyyaa keessaa warri Itoophiyaa jiru. Saniifuu anamma oliin bahaa waaniin godhu jiru hordofaa xaaqaan xiqqoo jira soolaara beektaa biyya Arabaa kana irra guddaan isaanii cinaan isaanii yaani gizee ifaan kute soolaarri sa'aa 24 illee haa dalagu jira. Bikkinaan jiru haa gartee warra abbaa qabeenyaa alaa kulli haal mee eessa gubbaan ol bahee ol baha amma sullama kanaanii ol baha achi boodas gartee arma gubbaas niin baha waaniin godhu hordofaa, let's go. Okay, amma gartee laal akkuma an je'etti as gartee kana gubbaa oliin baha kanaan dhiqa jechuudha. Amma gartee kanaan dhiqa hanga gamasitti ni dhiqa. Laal gartanii kun amma dulli kun soolaara. Okay, as gubbaa nama miilaan deeme jechuudha. Eewa, inni kun maqaan isaa Adinaa dhiqii jedhi beektaa. Inni kun as gubbaa maaliif yoon asiin gadi kufe hafii gana dhakkabu je. Obsi mee isin xiqqoo isin garsiisa. Obsi isin garsiisa. Asirratti miila kiyya dhaabaa. Okay. Hopha hopha na dhaame. Kuno laal asirraa akkanatti gadoo lafti waan isin fakkaattu doora meeqa beektanii. Kun jalarraa akkana. Gubbarraa immoo agartanii gubbarraa. Woop. تحمس لك لا بعد. Kunoo gubbaa san jira nuti tan agartanii mi asii kana jechuudha doora shani as gubbaa alaa kulli haal. Okay, akkana jechuudha akkana. Amma gaa laal amma ati immoo akkasitti wanni ittiin kana fuudheetiin okay dura as gubbaa kaayadha akkanatti. Let's go. Amma asiinii hora jechuudha. Kaameraa dhamsu malee naaf hin mijaa'u. Hay sulama kana fidan himmas suuraan sulamni kanaa bar. Haaya, an garuu kun cabaa miilli cabee jira. Let's go. Ol baana gaa. Ati duraanis mataan harka guddatte jettee bire. Eekaa mataan sirra guddatin amma na ol baha. Eh? طيب amma na ol baha, let's go. Okay. Hay. Kaamera lafa kaa'u malee hin taane kaamera asiin lafa kaa'e. Tole gaa. Amma khazaana kunis soolaara gaay. Kun soolaara. Amma miilaan as gubbaa baana. Tubbootaan fuudhee eessa kaadhe beektaa? Ah! Maqasa irraan fadhafa. Achi gubbaan kaalaa maqasa. Achi naa kan taa'a. Obsi. Amma tuubbootaan fuudhee as keessa kaa'e. As keessaan kaa'e. Akka dhiquu naaf mijaa'utti. Asiin akkana kaaya. Achi booda miil tokko asirratti bahee achi keessa kaaya. Kaameraa keessa kaadhu malee naaf hin mijaa'u. Naaf hin mijaa'u. Tayyib. Asiin lafa kaa kaameraa. Hayyee gaa kaameraa yoo achii kutes nagatti. Amma suutaan bu'a akka kaameraa achi irra gadi hin cabsine hin jiisine. Amma as gubbaan deema gaa. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah fittee an baradhe gaa. Nama biraatti siin baana malee. Laala kun adinaan akka achi taa'ee na koflu jee laala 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 laala. Amma adinaan. Okay. Amma suutaan bu'a. 5000 hin baatu. Okay, amma obboleeyyan kiyya. Maal jette? Amma tuubboochi kaadheemi amma xawwaaliin gartee kanaas saabbadha. Xiqqoo bishaan asii yaasa waan ta'eef amma agartaa bishaan yaasuu eegalee jira. Agartanii mi? Amma dhiqeetiin walitti deebina malee kana booda harka tokkoo fi harka tokkoon viidiyoo waraabuudhaaf naaf hin mijaa waan ta'eef amma kana guutuun dhiqa. Akkana fakkaatti amma kana akkatti asiin kaasee hanga arma gaditti kan inni hin dhiqa. Akkasi gaa. Let's go. Maaliin jeen ni beekta adunaa kana viidiyoon waraabii jedhu xiqqoo hangaanan gartee dhiqu akkaataan itti dhiqu gartee uummata keenya agarsiisuudhaafi. Inni kiyya ni beektanii? Harkaa billee. Anas gubbaa taa'eetiin farshaa kana farshaa gartee asiin fuudhee osoo waa takka qabatin farshaa sadii afur as gubbaa keenya jechuudha. Asiin kana wanni goone jechuudha. Inni immoo na waraabinaan viidiyoo ana hadiida kana gad lakkisee waasi waraabinaan jee. Amma sanii yoo gartee halaas wanni inni fi qabu filannoo nan qabu waan beekta. Bakka ittuma dhiiseetuma gartee yeroon fixe booda isiniif yoo waraabe malee. Eessi achi gubbaa teessee viidiyoon achi gubbaa ni teessa achitti ramtuudhaa numa achitti ramtuudhaa. Wallaahi. Amma akkasiiti. Kalaas booda wal dachaan obboleeyyan nu faana tura. Maata qabta amma koflaati moota. Amma laal ni beeytanii laal saniis gartee laal sani gartanii la kunoo gartee kana gartanii kana laal kana kanaas anaa dhiqa garuu akkanaaf temmagaa kaameraa zoom godhee gamanaas duubaan jirti jechuudha. Sini galee kanaas anumaa dhiqa sini galee garuu achi hafte san duuba achi hafte gamas achi hafte taaqa shamsiyaan gamas achi hafte waan ta'eef sanis anumaa dhiqa sini galu jeeti. Tayyib. Aha. Amma bishaan itti nagadda. Maqaa isaa naa kan bakka amma. Warri biyya teessanii maallaqa minaamin ettan namni kana dhiqee maallaqa fide laala. Biyya teessanii itti jirtanii maallaqa namaan hin geeyinaa. Kana dhiqallaa yoo inni kun amma asirraa kute makiinaa san bira bu'a laallallalla. Agartaniimi Oromoo nama hin cinqinaa. Hojii hin godhina, hojii hojjedhaa. Shuuf laala laal. Fooqii xarafa irra xaaqaa dhiqutti jira laal. Asirraa shirgigaanaan ammas salaamun qawlan min rabbir rahiimi. Laala Oromoo. Tawakkala taadha jee laal. Tawakkaltu alallaa jee. Kana dhiqan laal. Amma ganaa beekadhu ganaa riga. Ganaa riga bishaanii waliidhaan maqaa isaa riga. Maqnuusaan. Maal jaanii gaa maxaraga jaanii tokko. Maxaragaan akkanatti riguu deema. Maxaragaan rigeeti san booda dhiqee jechuudha. Akkana maallaqa fidayyaa Oromoo. Daawwattootaa fi hordoftoota Yaasiin Tube kunoo amma gaa finneeti jira. Akkuma agartanitti xumurree jirra. Haala kanaan kunoo qulqulleessa jechuudha. Ilaal asii gaduu akkatti fageenya kan achi gadii gadhiisi kan fooqee gadiittu kana fakkaatti bifa kanaan xumureetiin jira. Amma gartee wanni hafe achi gubbaa dhaqeetiin tuubboo san irraa baasa. Kalas amma kazdana keessaa baasa. Wulii gadiin bu'aa. Adinaan ammoo asuma taa'eeti ol ilaalu jira laal. Akkasiin amma tarkaanfanna gaa'ii asii walakkaa tana eeggachuun hin taatu achi hojjetan malee amma hin tarkaanfadha. Oop. Alas amma asii akkasi kunnaa agartanii fi naga jedha viidiyoo kana keessaaf warra biyyaa biraan ga'a billaa aleekum warra gartee obboleettii isaanii. Obboleetii biyya Arabaatti erganii yookaan ammoo haadhaa fi abbaan ilmoo isaanii ganda Arabaatti erganii, biyya Arabaatti erganii, intal maallaqa finnee jira kan gartee isiidhaaf achi kaa'uu hin beekne, maallaqa feena, maallaqa feena, akka isiin itti fiddu hin beekan. Keessaafuu hojiin dhalaa faan, hojiin dhalaa keessaafuu akka malee hamtuudha, akka malee gidaara Arabaa kana dhiqaa ooltii, mana fincaanii kana mee dhiisi haa anumaa beeka jechuudha. Alaa kulli haal kana fakkaata isiniin jenna, kan arraan tanaa kan isiniif qopheesse viidiyoon kiyya kana fakkaata. Viidiyoo biraa ganaa viidiyoo takka isin bakka isiniif waraaba olii takka lama osoo hin jenne viidiyoo isiniif waraaba. Kun jalarraa akkana. Gubbarraa immoo agartanii gubbarraa. Woop. كمش لك لا بعد. Kunoo gubbaasan jira nuti, gubbaasan turre reefuun tana agartanii asii kana jechuudha. Kunoo laala, amma gartee keessa akkuma hin jennetti kana fakkaata. Ammas gartee leeyii kana yookaan tuubboo kana fuudheetiin gartee kunoo laala itti banee jira gurbaan, akkanatti nu obaasa jechuudha. Amma agartanii bunaa fi wanni hundi ni jira. فين عدنان؟ نزل يصلي. طيب وانا شو اصلي؟ هذا المفتاح. دوز. هذا المفتاح. طيب اما قرت امانه يلا سري. طيب اصلا bunni hundi ni jira, wanni hundi ni jira, agartanii yaala. Okay, amma kanatti kana guutu irra yaa'ee obaafne jechuudha bishaan. Isin gala, kanatti guutuusaa obaafnaa, agartanii. Aywa. Kun ammoo halkan hundi ni ifa, amma wala ammoo ni gartu, kun guutuun isaa ni ifa, kun guutuun isaa ni ifa, halkan hin tolaan jeen. Kunis ammoo akka kanatti shaa ol ja'a, akkanatti wanni lafaa kun gartee kun akkanatti halkan ol akkana ol ja'a, ifaa hunda qaba lafa keessaa. Yaa salaam, namni immoo achi taa'ee qama, gartan ilaa xaaqaa san achi taa'ee qamaa. Yaa kheyrii sigaa jireenya isaanumaa beeka, wallaahi, maashaallah tabaarakallah isin jenna, akkasi gaa kana fakkaata.